Gammachuyo qabate harkadaya Gammachuyo qabate harkadaya Gammachuyo Guddina fi dagaagina daa'immanii umrii jalqabaa yookiin ECD Early Child Development jechuun guddina sammuu, qaama, dandeettii afaanii fi guddina miira hawaasummaa guyyaa ulfi uumamee kaasee hanga umrii waggaa 6tti mul'atu jechuudha. Waggoota jireenyaa jalqabaa 3 keessatti yeroo murteessaa fi kamiyyuu caalaa dagaaginni sammuu saffisaa ta'ee fi guddinni yeroo jireenyaa gara 80% itti guddatudha. Yeroo kana keessattis daa'imman guddinaa fi barumsa akka gaariitti barachuuf soorata gahaa fi madaalawaa, fayyaa gaarii, kunuunsii fi hamileen isaan barbaachisa. Waggoonni jalqabaa kunniin yeroo gaarii duudhaalee, dambii fi amantaa hawaasummaa, ijaarsa hawaasa nagaa fi dimokiraatawaa ta'eef barbaachisoo ta'an dabarsuudhaaf itti beekamanidha. Yeroon kun yeroo daa'imman kabaja mirga namoomaa, sabdaneessummaa dinqisiifachuu, alloogummaa, wal danda'uu fi haqa barachuun jiruuf jireenya isaanii keessatti shaakalanii fi dhalootaaf itti dabarsanidha. Daa'imman qaama miidhamummaa yookiin harkifannaa guddinaa bifa kamuu qabaniif yeroon kun jechuun yeroo guddinaa fi dagaagina daa'immanii umrii jalqabaa ECD dursee adda baasuun tajaajila wal'aansaa fooyya'aa fi olaanaa akka argataniif faayidaa olaanaa qaba. Sadarkaa guddina daa'immanii madaaluuf agarsiisota ijoo fi amala guddina daa'immanii afran armaan gadii hubachuu fi hojiirra oolchuudhaan akkasumas fayyadamuun isaanis tokkoffaa guddina hawaasummaa jechuunis miira amaloota guddinaa, lammaffaa guddina afaanii jechuunis dandeettii afaan haasa'uu fi waliigaluu, sadaffaa guddina sammuu jechuunis barachuu, yaaduu, rakkoo furuu akkasumas afraffaan guddina qaamaa fi sochii kanneen fayyadamuudhaan sadarkaa guddina daa'immanii gamaaggamuuf ergaawwan ijoo armaan gadii hubachuudhaanii fi guyya guyyaan hojiirra oolchuun ijoolleen keessan fayya qabeessa, gammadoo fi sammuudhaan gabbatoo ta'anii akka guddataniif itti gaafatamummaa akka maatiitti yookiin guddisaatti qabdan bahadhaa. Guyyaa ulfi beekamerraa qabee hanga guyyaa da'umsaatti kan jiruuf abbaa warraa fi haadha warraa gidduutti hariiroo fi walhubannaa gaarii caalmaatti cimsuu, abbaan warraa ulfichatti dhiyaachuun sochii daa'ima ulfaa dhaggeeffachuu fi jechoota gaarii maddisiisuun itti haasa'uu akka qabu ni gorfama. Kunis daa'imti garaa haadhaa keessa jiru abbaasaa akka baruuf jaalatuuf gargaara. Haati ulfaa fi abbaan sagalee mararfannaan itti dubbachuu yookiin faaruu dhageessisuu yookiin sirbuun daa'imni gadameessa keessaa gammachuun akka guddatu, sammuun daa'imichaa akka si'aawuu fi saffisaan guddatu taasisa. Abbaan warraa yeroo kamiyyuu caalaa haadha warraasaa kunuunsuun gammachiisuu akkasumas wal dhabdee fi lola walitti iyyuu fi wal jeequu balleessuu qaba. Sababni isaas daa'ima gadameessa keessa jirurra dhiphachuun uumamee guddina sammuusaa daangeessa. Haadholiin ulfaa gargaarsi abbaa warraa yookiin guddisaan daa'imichaa isaan barbaachisa. Sababni isaas dhiphina haadhaa fi dhiibbaan hojii guddina ulfichaa irratti daangeeffama hamaa geessisa. Sadarkaa guddina kee fi daa'ima gadameessa keessa jiru guddisuuf fayyaa kee sirnaan kunuunsuu fi nyaata madaalawaa nyaachuun barbaachisaadha. Guyyaa da'umsaatii hanga ji'a tokkoo jiraniif maatii yookiin guddiftoonni daa'immanii wanta gochuu qaban. Fayyaan keessanii fi fayyaan daa'ima keessanii akka eegamuuf tajaajila da'umsaa dhaabbilee fayyaa isinitti dhiyoo jirutti argachuun dirqama ta'a. Tajaajila fayyaa yookiin yaalaa gahaa argachuu fi dhukkuboota daddarboo fi daddarboon taane adda addaarraa ofii fi daa'ima keessan eeguuf tajaajila talaallii yeroodhaan argadhaa. Daa'imni keessan bilisaan akka argu, dhaga'uu fi akka socho'uu danda'uuf suuta fi of eeggannoodhaan qabadhaa. Akkasumas qaama keessanitti sirriitti siqsuun
hammadhaam. Kunis nagaadhaan guddachuu keessatti ga'ee guddaa qaba. Sababni isaas mucaa keessan irratti miirri tasgabbii dhabuu yookaan sodaan ni uumama. Mucaa keessan ija keessa ilaaluun seequudhaan taphachiisa. Keessattuu yeroo harma hoosistan daa'ima keessan waliin taphachuu fi haasa'uuf carraa gaariidha. Sagalee keessanis ni dhaga'a. Sababni isaas hariiroon daa'imni keessan maatii yookiin kunuunsitoota wajjin qabuu fi dandeettiin waliigaltee yookiin hariiroon gabbatu. Amaloota guddinaa daa'imman umrii ji'a 2 agarsiisan. Yeroo namni itti dhiyaatu miira gammachuu agarsiisu. Yeroo taphachiifaman yookiin seeqaniif miira seequu agarsiisu. Bo'uun alatti sagalee biroo dhageessisu. Sagalee